Zubeeydaa Usmaan Adamiin jedhama. Wanni na qunname hedduu. Wanni uummata qunnames dila. Jimaan keenya gonkumaa jimaan keenya kun lafa qabatee hin jiru. Lafa qabatee hin jiru. Akka ulaagaa guutee ulaagaa guutee lafa qabatu jimaan keenya akka salaafatti hin deemne, akka liqiitti hin gurguramne, jaaramee jaarmiyaan jaarmee keessa galee jaaramee hundaa'ee jaaramee lafa qabatee jimaan gabareetis akka bakka argatu, asillee gizee dhufe magaalaa tanallee akka lafa qabatee maallaqatti jijjiiramu. Jimaan keenya maallaqa jijjiiramutti hin jiru. Maaliif? Qilleensumarra deemu jira. Ulaagaa guutatee hin jiru. Ulaagaan isaa irru waan irruu ta'eef, saniifuu amma asitti nuti jimaanii binna ni ergine jechuudha. Ogguu ergine yoo achitti gaditti immoo qarshii, misaalaaf urata kana qarshii 5,000tti yoo ergite, qarshii 2,000tti si deebisan jechuudha. Waan ulaagaa hin qabne jechuudha. Dhagaye, kanaafuu gabareelleen miidhamaa jirti. Maali, nuti illeen as wanni warri dhufu as nu fidan kun nutis miidhamaa jira. Nus jimaa ni fidan, ni binna, ni ergina, nu wal amantaan daleena. Ulaagaa waan itti irra waliigalle hin qabnu jechuudha. Waliigaltee hin qabnu. Waliigaltee waa qabatamaa hin qabnu. Ni ergina, wal amantiin daleena. Kanaafuu gizee achi gaditti yoo ni qarshii 300,000 qabaatte, afur qabaatte, qarshii 50,000, qarshii 60,000 bira hin ergan jechuudha. Maallaqni chuma guditti ati boruma naa deebi'e jettaa numa ergita, hin deebi'u, irruu dhufa. Asitti uummanni si amanee si gurgura. Uummanni si gurgura kunis bakka inni cinqata. Gabaree maallaqa isaaniitis gabareen hogguu fiddu numa cinqatti. Uummata kana fiddii uummanni amantaan nu gurguranii, hogguu nu gurgura booda riiraan namaa haftus numa jirti jechuudha warra bitu kanarratti. Kanaafuu lafa qabatee hin jiru. Bookee janitti harma gad jira. 120,000 nyaadhabeetiin jira. Mootummaan itti himadhu hin qabu. Amma warsame janii 30,000 fudhatee jira. Amma FF janii 20,000 fudhatee jira. Akkasumas nu nyaatanii qulluma ol dachaanaa namatti himannu qaban nu beemaan fitaabeerii dhaqaa nuun jedhani. Waraqaa boonoo nuu katabanii firmaatti walayyatti geessine nun takabbalani. Mootummaan nun takabbalini, firraa sabbarreetu mana ol dachaana. Ka jaaramee jiru tokko lama, amma waldee janii tokko lama jaaramee, kan hizbiin quban qabne jaaramee mogga dalagu jiru. Waldeen yoo jiraate numa jira malee, amma waliigaltee teenya guututti Oromoon jaaramee hin qabdu. Jaaramtee waldee keessa galtee waan kana ifaa ifatti wanni Oromoodhaa lafa qabatee haa jireenyi kun haa nurraa jijjiiramu, haa uummata keenya Oromoo irraa jijjiiramu. Rakkoo keessa jirra. Maaliif? Mootummaan keenya haa quba qabaatu. Haasa'uu miti, mootummaanis hojiirra oolchuu qaban, hojii jijjiiruu qaban. Haasa'uuni waan takka bakka nuuf godheen jiru hoomii guddaa ta'ee jira. Hojii jijjiiramuu qabdi wanti nama haasa'u tun kanaan ja'an. Amma nuti gama mootummaatiinis hogguu wataadara keenya kan walitti abiyatti himannees 8,000, 9,000 nama gurgura, 10,000 gurgura. Hogguutti himannees isaaf biddeenni bahe narraayis butatee, isaanirraayis butate. Ani warra nalaaqe naggata akkasii magaalaa jimaa tana keessa jira. Ana warra laaqee isarraa maallaqa wayyaa fudhatee jimaa kiiloo kiiloo kennaniif. Wataadarri keenyaas mootummaan uummataan tajaajila jee nu tajaajilutti hin jiru. Mirga achi dhabnee jira. Achi dhabnee jira. Hogguu nuti amma dhaynee gaafan deema waan inni dhaqaa gaafadhaa nun jaa. Bitaabeeri inni asii qoonqoo kiiloo kiiloo nyaachuu jira. Waan sila maallaqa sablaa kan inni nuu fuudhu jiru nuu fuudha jennee abdannu. Inni bittuu hogguutti finne riskii guddoo seene. Riskii guddoo walitti qabate. Ulee qabatanii akka nama bulchuutti akkana jechaa yaa'an. Ammoo nun akkatu jiran. Jimaan nurra fide osoo jimaan tahiini uummata nurraa bitu kana. Kanaan rakkoo hedduu nurra fidu jira. Akkam seeta? Amma jimaa as taa'anii narraa bitan. Boonoo mana gala. Maallaqa kana gisee ni fudhadha jee, booda fudhataa as deebisaa faanaan jaan. Si galtee? Gisee amma achi as deebitee booda fudhataa naan jaan. Booda fudhata jedhanii mi? Boodaa san gisee ni fudhata naan jaan. Xiqqashaa dhaabbadhu naan jaan, niin dhaabbadha. Boruu raayis iftaanii dabra. Boruu boru jaan boruu raayis iftaanii dabra. Iftaanii achi dabra. Guyyaa biraa maal haa ta'u saata? Kabiraa dhufee mana san cufamee, kabiraa jimaa dhufee bita. Wanni kun silaa ka ichi ol seenu kun wantaan ol seene dilli kun hundinutti dhufu jechuun ni beektaa? Maqaan kiyya Riyaad Jamal Jaama. Gaheen kiyya magaalaa Awudaa tana keessatti daldalaadha. Wanni nuti asitti godhaa jirru takka mootummaa nuti dalaguudhaaf mootummaa gibira kafalla. Gibira kafalaa dalagu jira moo kam? Waan kana isaan kana amma asitti isaan kana asitti itti gurguruudhaaf eenyummaa isaanii hin beekne. Ni itti gurgurra. Gizee itti gurgurree itti gurgurre kaan jalaa galaatiin wanni kun kaan dhufaa beekadhu. Saniifuu gizeenii fi salaafaan tun guddate salaafaan tun tan deebine taati. Maallaqa guddaa dhabaa jira as keessatti. Saniifuu eenyummaa isaa kan beekne itti gurgurra. Hin beeknu moo ammoo namni kun jima bita. Eessaa dhufa inni kun? Bikkee Somaalee eenyu beekna. Ragaan qabdanii inni dhufee as waan kana. Ragaan kaa abbummaa. Ragaa jettanii wanni qabattan maali isarraa? Isarraa ragaa jennee wanni qaban hin jiru. Ragaa jennee wanni qaban hin jiru. As amma fakkeenyaaf nama asii tokko bira dhufan sanuma gurgurra. Nama sanirraa gizeenii fi gurguree gurguree beektee lakkuma deemuuni wanni kun kasaaraa yoo guddichaa ta'e guddichaa deemaa mire. Saniifuu maallaqa kana taraa boodaa cal godhaniituma kutaniin jechuudha. Amma fakkeenyaaf meeqa dhabde ati? Amma taa kiyyaan 950 barana. Baranuma. Alaama qaba jimaan hogguu ergamu. Alaamaa kana jijjiiree namni biroo asuma keessatti erge jechuu kan nama maallaqa qabu alaa. Kan namnis maallaqa narraa qabu. Ni deemaami alaamaa kana jijjiiratee ichi deema. Ani jala deemeetiin barbaadee gizeen barbaadu maallaqa gaala fudhadhu naan jaa. Gaala gizeen fudhadha gaalli kadu du'uu deemu. Achi ol beenaaf hin dhufu karan narraa dudu'a. Bakka kana rakkoon kanaa jirra jira Oromoo achi gadis bara haadha Somaalee biraas wanni baalli xiqqishaan tokko hin jiru bona kana kan nyaadhu. Kanaafuu rakkoo jira rakkoo tanarraa furmaata laachuu qabdiin jaawaa mootummaan. Bakka maalanii guddaadha naaf hin deebine bakka maalanii inni fudhattanumaan bakka akkasuma taa'ee jilma jiraami. Kan achi dhaabdee osoo oftuu oftuu kana dhaabi dalagaa aree eegalis hin jaa. Bakka ati rakkamtee jirtaami. Kan achi dhaabdeetuma kabiroo eegalta. Hogguu kabiroo eegalte hogguu guyyaa 3 bultee waliin naadiriitti atta guyyaa 4ffaa quccubsi godhan bakka ulaagaan qabu ulaagaa seeraa guuttatee hin jiru. Hanqina qaba bakka. Ati bakka attuma deemtaa waan namaanuma fuutaa namnis gaafachuun dhiisu bakka uummata cinqitee if cinqitee mataa kee cinqitee bakka achi gadiis rakkoo jira. Kanaafuu horummaan Oromootu jaarmee keessa galu qaba. Jaarmee keessa garagalee seera mootummaa guutuu ipoormii qabaachuu qaba. Seera mootummaa guutuu jalaa gubbaan hogguma takka Oromoon qabeenya isiitti abbaa hin taatu abbaa itti ta'uu qabdi. Oromoon abbaa itti taatee ha gurgurus ha bitus milkaa'u harraa bitus akkasitti beekamuu qaba. Harraa bitus beekamuu qaba. Bakka qilleensumarra warri raafuun asitti walitti kanumaan beekne gurgura kan badeetuma bootaa jijjiirate kanummaan biroo dhufee bita bakka rakkoo keessa gallee jirra. Kanaafuu mootummaanis haasa'uu miti quba qabna akka jaarmee jaaru jiranis ni beekna. Kanaafuu jaarmee dhugaa ta'ee jaaramee qulqullaa'ee bareedaa jaarmee bareedaa ta'uu qaba. Jaarmee nama tokko lamaan jaaranii miti marii feeti mari'achiisanii akkasi jaarmee namni jaaramuu qabu. Oromummaan tunuu jaaramtee haa horiin Oromoo baalli keenya kun kanuma qabdi Oromoo waan ta'eef qaalee fi hanga biyya alaatti illee akkasi jaaramanii dalagaa keessa galee namni salaafaan dhaabuu qaban gadii fi olitti salaafaan dhaabbattee harka irratti akka deemu akka mootummaanis beektu waan kana laala amma yoo ol kasastees hin harkattu bakka waan qilleensarra jiruu miti bakka ulaagaan qabuu miti maalirra dhaabbattee ol amantee olii gurgurte waan ja'amuu jira. Kanaafuu seera qabaatuun ja'anii galatoomaa isinillee. Furmaanni nuti mootummaan laaltee dubbii tana keessa gadi buutee nu laalu qabdi. Ogguun seera himannees seerri seenya sana akkuma san jala tartiiba qabatee deemuu qaba. Karaa cubbuu deemuu hin qabu. Jimaa gurguratan qarshiin isin hin deebi'u. Hin deebi'u. Nama bakka itti himannuus hin qabnu. Booda itti himannuus hin qabnu. Katti himannuus guuzanuu ooleetuma nu jafaqa. Akkasi waa takka waa gaa takka hin qabnu. Islaamootiin maan darajaa olii nu goote wanni warri ormi horii keenya nyaatu hin jiru. Isinis mirga nuun laal. Ifumaaf lubbuma isaanii tajaajilu magaalaa tana keessa yaa'an isaanis. Bakka tana kun hangana qabna dubbii isaan bira hin waa takka isaaniif biddeena furdifne kiiloo kiiloo fudhatanii qarshii 300 fudhatanii afaan nu cuqqaalan. Saniifuu mootummaanis mirga keenya kana keessa gabbuutee nu laaluu qabdi. Akkan. Ammas kun hoolaa foos kuma naqinaa jiru sana. Galgala dhufee kum shanti naqe jimaa. Biyya gijeen naqe galgala furtan anjee booda furtan anjee haya yeetiin kaayeme. Gijeen amma xiqqishoo dhaabbadde inni jimaa sa maallaqa walitti qabatee misa saabbatee nama durraa inni jimaa asuma dhaabee dalagaa si dhaabee ganda gala kabiraa dhufee bita. Somaalee. Sigaltee Oromoo mootiin nyaanaa amma dhufee jimaa taa'ee bitaame angijee malee inni irra dummaate anichi baambana taa'eetiin damuuzaan fudhadha kabiraa dhufee bita. Kan makka xiyyaa tokko beekte anteetiin taa'eetiin damuuza nyaadhaan maallaqa nama hundaa naqee magaalaa. Oromoo maana ee Oromoo makka xiyyaa tana magaalaa naqee hundaan salaafaa naqee inni taa'ee damuuza nyaata inni taa'ee asii jimaa bita. Damuun isaa mana dhaqaaf. Kanaaf furmaanni maal jettee yaadda? Furmaanni kun warri ichi ol seenu kun wanni baafatanii nuti ol seenuu qaban. Higgaawii ta'anii seeraan. Namni keenya ka dalagaa jiru namni keenya ka dalagaa jiru hin jiru jimaa kana warri alergee ta'an. Hin jiru namni keenya namni keenya asii malee achi biraan isaan ammoo as dhufanii asii bitachuu danda'an. Somaalee inni nuti achi teenyee gurguruu hin dandeenyu dalaгаchuus hin dandeenyu. Isaan garuu as dhufanii dalaguu. Isaan as dhufanii ilaa ooyiruu dhaqanii bitatan ilaa ooyiruu. Tole furmaanni maal jettee yaadda? Furmaanni kana gaa isaan kunis seeraan dhufanii biyya tana nu seeranii akka nuti seeraan dhiyeessinee fi nu eeggachuu qabanii jiran. Akka salaafaan hin jirre. Kan salaafaan hin jirre salaafaanis dura dhaabbachuu qabdi. Mootummaan waan kana irratti qoratee waan kana seera qabeessaan asiis mootummaan achiitiif asiitis irratti mari'atanii waan kana seera qabeessaan daleessisuu qaban. Dhageessee jimummaan kan jimummaan Oromoo kunuu lafa qabatee hin jiru akka lafa qabatu Oromiyaatti akka haasawanii furmaanni isaa akka gama Oromiyaatiin haasawanii jiran. Inni qubaan qaba haasawamee jira lafa qabachuu jira kanaafuu wanni san akka hin hafne jaarmee qabaatee wanni gabarees bakka harkattee jimaan gabarees bakka harkattee wanni salaafaa kunis nurraa hafee lafa qabatee salaafaan kun nurraa hafee harkaa fi harkarratti akka lafa qabatu akka horii mootummaa fi uummanninis wal quba qabaatee mootummaan bakkatti godhu horii Oromoo kanatti akka bakkatti godhu kanaan yaada qaba lafa qabatu qilleensa irra deemu jira amma namu afaanumaa fi afaan irra faxaru jira kadalagu hin jiru amma kabitu yooni namni 100,000 500,000 miliyoona achi gadi qabaadhe wallaalli irra ni jira maaliif walii fadoodutti hin jiru aan kanin asii yooniin jimaa kana rakkoon irra dhufte yooniin dhaabee jimaa kana kanuma itti aanu deebi'ee waan ulaagaan isaa irruu ta'eef kanuma itti aanu bita kanuma akka hijaa jechuu isiin ni qabdi Somaaleerraa nyaadhamtee jaaniin dhiisan kanuma birootuutu an xalaba kana nin bita jeetti seena jechuu kanin maallaqa guddaa achi gadi qabu kanaafuu namuu akkanuma jira safara warri gurgurus amaneenti nutti gurgura kanaafuu maallaqni safaraatis hin galu guututti waliigaltee waan hin jirreef hanga qaama oliitti hanga Oromiyaatti hanga naannootti wal qabatee waan kana gabaree waan ni qaba jimaanis rakisha deemu jira jimaan kunis ulaagaa qabaatee ijaarame hanga biyya alaatti horiin Oromoo kun jimaan kun hanga biyya alaatti ijaarame hanga biyya alaatti ergame bareedee maallaqa bareedaa Oromoodhaaf deebi'u gabareen teenyaas milkaa'uu qabdi as keessatti kanaan ja'a.